شهور أحلى يا أمان. هم بيلي بيدش خي رمضان ممتعت قستالي جمرون الدستان. جي أخيري باقى وفتي بقيان وانكو حسوني يا شهر. Akam jirtan hordoftoota sagantaa madda beekumsaa hoggayyuu yeroo kana kan isin bira geessu rooga barnootaatiin ture. Ammaaf qophii addaa tan jee ramadaanaa ilaalchisuudhaan hawaasni muslimaa aadaa waliin haftiruudhaa, dadhabaa gargaaruudhaa, amantii biroo waliinis wal danda'uudhaan jiraachuun danda'amuirratti amantiin kan jajjabeessitu ilaalchisuudhaan hordoftoonni amantaa muslimaa kumaatamatti lakkaa'aman addabaabaayii baabura lafootti waliin sagantaa haftira guddichaa kana kan gaggeeffame irratti kurfii isin biraan geenyu qabna. Isin ammoo hanga dhuma sagantaa nu faana turaa isiniin jenna. Kurfii kanarratti ulamaayonni, sheekonni, angawonni, keessummoonnii fi hawaasni muslimaa kumaatamatti lakkaawaman argamanii kan jiran hoggaa ta'u, kanumarrattis kan argaman walitti qabaan ulamaayota Oromiyaa Sheek Amiin Ibroo dirqama islaamummaa baachuun barbaachisaa akka ta'e hawaasa sagantaa haftiraa guddichaa kanarratti argamaniif haasawa taasisaniiti kan jiran. Kuni dirqama islaamummaa rabbiin nurratti godhe. Dirqama kanaan ummanni islaamaa akka dhaabbatu dhaamsa dabarsuu barbaada. Iftaara kana kabarakaa rabbi nu haa taasisu. Hawaasni dirree, hawaasni bahaa kun, hawaasa hundaaf imaamaa beek. Namni hogga imaamni uf dagate, maamuumanna duuba jiraa, imaamni yoo dagate kasaaraa beek. Imaamni maamuumanna duuba jiraan beekne imaamaa beek. Hawaasni kun, wanni bareedduun asitti hojjetamtu biyya tana wal geesse, wanni hamtuunis yoo hojjetamte biyya wal geesse. Ija biyya tanaa beek ta'uu beekee tokko tokkoon namaa itti gaafatama fudhatuu qaba. Tokko tokkoon namaa magaalaa tana jiraatu itti gaafatama isarraa eegamu fudhachuu qaba. Amna kanaan ka deemu, kanaan ka biyyis biyya taatu, kana ka magaalaan magaalaa taatu, magaalaan namaan magaalaa taatii beek. Lakkuma namni kashlabbaawaa deemuun magaalaan kashlabbootii katabinaa siima. Lakka ummanni kun guddachaa deemuun magaalaan guddatti biyya ummataa ayyaamsisa malee dachiin nama ayyaamsiftu. Ummanni dachii sanarra jiru kabajaa qabaatee ulfina beekee wal kabajee deemuu barbaachisa. Kuni murtii amantiiti akkasin beekaa duuba. Ramadaanni baranaa kun bu'uura akkasii akka nuu ta'u rabbiirraa kadhadhaa. Ramadaana kheyrii habarakaa akkuma irraasin wal geessan iidallee wal geessanii nagayaan rabbi galatoonfattan. Rabbi isin haa taasisu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Itti aanaan kantiibaa fi hogganaan biiroo daldala industirii fi investimentii obbo Harbii Buhuu sagantaa haftiraa guddichaa kanarratti argamuudhaan dhaamsa qabuus kan dabarsan. Taallaaqu የረመዳን ወር የእዝነት የረህመትና የተውባ ወር እንደመሆኑ ያለው ለሌለው በማካፈል የተቸገሩትን በመደገፍ መልካም ተግባራትን ለመፈጸምና ዲያ ጉዳዋን ተይፍ ከንቀቡ ከንቀምን ገርጋሩን ደበርሱ አከቀብደን ሰገንታ ወሊን ፍሩ ከናስ አከነቲ ገገይሱን ሃላን ጋሪዳ አላን መገመጪሳ ዳንዲረቲ አፍትሩን ኩን እትፉፌቲ ጅራ ፉለ ድራፊስ ተደባ ገርጋሩዳን ደበርሱ ቀብና ሙልቺንሲኬኛ አመንታሌ ጅርቱ ወሊን ከበጀቹረቲ fakkeenya kan muslimaa kiristaanaa waliin kan kiristaanaa muslimaa waliin kabajaadhaa jirra. Dirreedhaan waliin jireenya kana cimsuudhaan itti fufsisuu qabna. Dhabaadhaas gargaaruu qabna. Miseensi mana marii bakka bu'oota ummataa Ustaaz Kaamil Shamsuu akka jaanittis islaamummaan qalbii qulqulluudha. Rabbiin kana jaalata waan ta'eefis aadaa walii cimsuun, aadaa walii jabeessuun, akka amantiitti hojjechuun, dadhaba gargaaruun gaarii akka ta'e sagantaa haftiraa guddichaa kanarratti argamuudhaan hawaasa argameef dhaamsa qabu dabarse. Rabbiin islaamummaa kana gaafa nuu kennu
قلبي كله نور رافدة قلبي ربي توكت جانت قلبي نبي محمد عليه الصلاة والسلام جانت قلبي حالو في بيروك انكبن قلبي اكسمس وانيو في حسد في كيست انكبن ربي نوك النجر كناف أمت الردوة أمت مقالا جاللا توكم مالان ولي وجنجرات شوران بيكم توان تاتنيف حرس اسن كنام بيكمتن خليس كنام بيكماترتن بوريس كنمان بيكمو كبتن مالي كن كايو بورا من تا اسلامات ربت قرآن كيستي نم مرافو طولتو ولو غاريجة توني رب النبرسيس وقولوا للناس حسنا كناف هر يروبك كنتي حالك كنا كنان أرقمنو خليس سوان كيس لبرس الرانفتشون كمنو بيوت هر أمني ساني إباربت مسلم جرن سعود عربيا فردا بيوتا غلف كانتريز فردا إراك فردا بيوتا كإندونيسيا فردا بيوما الدنيا كان إسلامومان فرسنتان إبك يسنت جرتون ليو فردتن نبودة وقا صدوم وقا جاتم وقا ربطوكو نبودة إسلامومان فردتن خناف بيوتم كيسين مين أقدون إسلامومان يساكو مكانينو إسلامومان يتوبي عراف كبينة إسلامومان يتوبي عراف وطبارة إسلامومان يتوبي عراف إسلامومان يتوبي عراف سينارة سغنتا قد يشكن الرتي حواسني بلان اركمني جران إسان كيسا درققو تافي شمرن مسلماتيس إسان توكو إسان كيسايس درققو ني دببفني كجانتي أمانتين نغينيا أمانتين وليمي دكدي أمانتين جالالا نما برسيفتي كانج امسچو لك أملجان أمانتي إسلاما أمانتي برو ولينيس نغينيان تن جراتو جچودان كاللبسي توجان كاناف درغغيسي هندينو أمانتي إفي جبهي فچارا أمانتي برو أمو كبجونيس ديركما نورايكمو جان كسومت اللي إيداس ديما جرتو تناس والدن دولان والدي غرولان تدبا غرغارولان نغينيان أكغغي فنوجه چودانيس درگگون خون كان دوبتن كان خيه دران دفت عبد المنان شيخ آدم جاري بكغان ونين فرير ونين دفف فرا أكا أمدرا أدسابا ففنة بكيدوتي ملتي سنيتو أذرا يعني غم چودان بكتان عرف وان هدو تاك هدو جالالة تاكنام برشيسة إسلامني بكوالي كبامتا كتي هدو إسلامي وقا جاموتاكا إسلامي جالالا ها إسلام يحشون مسلم يحشون بكا نما جالالا مالي همين ياماكم وانا كان أساسي ايوه مكان خي دوران درسي نور الدين علي محمدين جاما ايقا واني أسنفي دي قمتشو مدى مسلمة قمتشو عمانتي تينياتي أسنفي دي ويا رانتنا باي دوي هدو دان قمدي مالف جنان هقاني في نمني عمانتي تي يكاوتاكو دريتك والجهة تكون مساتي في جلالة ساتي في بريدنا سا جد كانت إبساتي هدوتك كنا جمع جسات شورا جمع شو كنا جانين جمع دعوة ران ترى إذا توز ديم إجا باتي خواجاك عبدو باتي رب سبحانه وتعالى هون درج على سخيس جرامة باتي تنخيسة رب سبحانه وتعالى فضل له هدودا خاية درج عليه هدو خاية الكليه ثو كدري فاجرة أساسا دي خيري هدودا لجنة دبرسينة شو شباب فك خياتي دردروتا كخياتي فوني أندامو خيري باتي تنهو خيصة دلغنة باني درجة رب سبحانه وتعالى باتي تنهو خيصة نوخاي وان دلغنة هند قويا دا كوچا إيدا سنتيا كيف دوران بللي سنين جاني قويا إيدا قويا دا كوچا سن أكا نغي أنك قيفمو أسمانو نين دا ورصافية چورة شوابو تاك خياتيف كين ياف أما عمر بن خطافة يوفراني عمر بن خطافة هم نانوسون تهين درك ما نوسون تين أمتي تنا وني نما في دن جال لافي تكون ما ساني تين هجاني في خرنا جيت نمتي نما في دن ساني نيجي شورا هري برا فان خير ساتي نما ما سيسو ترا نيجي شورا مرة نقطع فان تنافس نوتي شباب بوني نوتي مسلمون يا كوالي قال وني نور رأي جمو أمتي تين جاب فني أمتي تين تجال لا أمتي تين يا خنا خير ساتي نما يا مودن ده كم ناشورا جال لافي تكون ما خنجان أمتي برا وجنس ولدن تين يا إيوة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سانيس أمتي يهودا توري جرا ومني يهودا تراني جران غاسن امته يهودا خنا غو اخر اسلام منا يمن افان نغياتي في جلال انيمالي اوليني ميتي جورا دركماني ميتي جامت امانتي سانيتي خبجني في امانتي تنجس نو خوجني جلال في تكون على كسي وجدي من دركمتا مكان خيا اسامه عبد المالكي ارانتنا غمچو ايوان دغان اسدفو خياف
amantii musliimaa jechuun amantii jaalalaati, amantii tokkummaati, amantii jaalala nama barsiistu, amantii tokkummaa nama barsiistu, amantii sabaaf sablamoota olii hammatu jechuun san nu barsiisa. Maqaan kiyya Aleeks Saamman Daanjaani. Egaa bakkaana waan nu fide jaala ummanni musliimaa olii qaburraayi innaa tokkummaa ummanni musliimaa olii qaburraayi innaa jaalaan soomana wajjin furree tokkummaa ummanni musliimaa olii qabuudhaan amantii biraatiis akka amantii teenyaa amantii teenyaas ni amantii biraatiidhaan walqixa nu godhee amantii musliimaatiin kan nu soomu amantii musliimaatiin tokko taanee kan asitti furuu dandeenye jechuudha. Kan dursee maqaan kiyya Mohaammed Huseen Abdullee naan jedhanii. Iddoo dhalootaa godina Arsii aanaa Doddootaati. Haala dalagaatiif dhimma dalagaatiif jecha amma magaalaa Dirreedawaa keessa jiraadha. Kanaaf har'a gammachuu addaa takkaan dhagahame. Gammachuu akkana ani dhaladhee dhaloota kiyya keessatti dhugaa dubbachuudhaaf argan beeku. Dargaggoo musliimaa kanarraa iddii waan as deemu jechuun miskiina ollaa jiruudhaan if bira to'achuudha. If bira laalanii waa godhuu fi waan ifii godhan uummata musliimaatiifis miskiina yaadamaafillee if cina laalanii godhuun uummata musliimaa irratti dirqama waan ta'eef innaa jaalala uummata musliimaatiif kun ibsaa jechuudha. Amantii biraatiinis akkasuma wajjin jiraachuu jirra. Amantii biraatiin nuti amantii teenyaa fi amantii isaaniiti walqunda laalla. Innaa amantii biraatiis. Amantii teenyaas jaalanii kan naaf amantii isaaniitillee ni kabajna amantii teenyaallee ni kabajna jechuudha. Sanumaafuu namni amantii fi kabaju amantii namaa kabaju qaba jechuudha. Dargaggoo musliimaatirraa dura musliima jechuun nagaa jechuudha. Islaama jechuun nagaa jechuudha. Alhamdulillah islaamummaa rabbiin filadhees ni kennee jira. Rabbiin filatee nuu kenne dura. Islaamummaan teenya xiqqaa guddisaa jetti kabajaa jetti. Guddallee kabajaa jetti xiqqaa fi guddaanu walqixa jechuudha. Namni kameeyyuu nama ta'uu isaatiin kabajaa qaba jechuudha. Kanaaf islaamummaa keenya jechuun islaamummaa akkana rabbi nuu kennee jechuudha. Akkuma beekamu waati dargaggoon magaalaa Dirreedawaadhaa duraan illee nagahaan iidessee gala. Har'alleen akkuma san nagahaan iidessee gala jedhee abdii guddaa qaba. Kanaafuu akka walii galaatitti wanni walii dhaabnu. Akkuma nagaha jedhamnee beekamne islaamii nagaha akkuma nagaha jedhamnee beekamne nagahan waa hundaa akkuma walitti qabamneen addaan galuu dirqama nurra jiraatu jechuu barbaadeetti. Qaamarran akka kiyyaatiif inshaallahu ta'ala nuti hundinuu amantana soomana keessa jirra. Soomana keessa guyyaa haalaan jabaatu as deemaa jira. Kurnan boodaa dhufaa jira. Kurnan boodaa kanarratti yoo rabbiin jee inshaallahu nuti hundinuu karaa rabbii deebine waan dandeenyu miskiina gargaarree shamarran akka keenyaa warra rakkate hundaahu gargaarree wal cinaa dhaabbanne akka uummata islaamaatitti wal cinaa dhaabbanne kheyrii gaggaarii akka irratti dalagannuu fi akka obboleeyyan keenya kan amantaa biraa keessallee jiranii amantaa karaa rabbii isaanii akka deebi'an akka gorsinuu fi waan gaggaarii akka isaanii dhaabnuudha. Inshaallah guyyaa kurnan boodaa baatii guyyaa rahmataa boodaatii hafee jira. Arraan tana guyyaa 18 isaa keessa jira. Guyyaa 12 qofaatu nu hafee soomana rabbiitiif. Inshaallah waan gaggaariidhaan haala gaggaariidhaan fixna inshaallah iida bal'inaan akkanatti gammachuu gaariidhaan inshaallah utaala warra bara hedduu jechaa amataan buluun haa godhuun ja'a. Egaa kabajamtoota hordoftoota qophii addaa teenyaa kan sagantaa Aftiraa guddicha Dirreedawaa iddoo baabura lafootti gaggeeffame kanarratti iskurfii walitti qindeeffanne kan isin biraan ga'aa turre kana fakkaata. Akkuma beekamutti amantiin dadhabaa gargaaruutiin ollaan isaa immoo ollaa isaa mil'achuu akka qaburratti hundinuu wal deeggaruudhaan wal gargaaruudhaan ayyaanaas kabajachuu akka qaban waliin Aftiruu akka qaban amantii birootii waliinis wal simsiisuudhaan akkuma wal danda'anitti waliin jiraachuu akka qaban irratti kurfii qabanne kan isin biraan ga'aa turre kana fakkaata.
fakkaata isin ammoo hamma dhumaa nu faana waan turtaniif galatoomaa isiniin jechaadha maaf waan qopheeffanne goolabnee jirra nageetti nu jiraadhaan afirraa sagantaa keenyaati. Yeah, shut up.